Lammii maaliin qaba? Abbaa koo, abbaa koo, abbaa koo, abbaa koo, abbaa koo. Abbaa koo, abbaa koo. Adaraa keessan warra biirootti naa iyyadha. Warra biirootti naa iyyadha. Amman kana isaan abbaa kiyya amman kana na saffarsiisuu baannaan Oromoo koo seenaa isinitti haa taatu. Godha. Abbaa kiyya arguu fedha. Abbaa kiyya tasaatiin itti hin cufamiin fuula isaan argaa. Abbaa kiyya otoo saaxiniin itti hin cufamin fuula isaan arga nafaan akka biyya amma mana maktabe kanaa rakkina soortan naqamee jira, achi deemaan jira. Dafanii naqachuu baannaan ani lubbuu kiyya balleessa, ani lubbuu kiyya balleessa. Otoo saaxiniin itti hin cufamin abbaa kiyya arga. Wanna jalaa na Fira kootti na dawala. Abbaa kiyya akkana jalaa dawwalle fuula isaan ilaala. Fuula isaan ilaala abbaa kiyya. Abbaan kiyya fuula isaan ilaalladha. Abbaan kiyya fuula isaan ilaalladha. Maali budaa maaltu nyaate abbaa koo? Budaa maaltu nyaate abbaa koo? Abbaa koo. Eenyutti maxxa? Eenyutti maxxanan dadhabe jedhee, wayyoo, barrisee dhufuuf abbaa koo karaa natti fagaate malee tokko ajjeeseen si faana darban ture. Abbaa koo, maali? Maali abbaa koo? Maali abbaa koo? Qilleensa na dhowwe, maaliin godhake? Narraa fagaatte abbaa koo. Eenyuun natti daawwalaa? Maallaa gootuu! Maallaa gootuu! Maallaa gootuu! Maallaa gootuu! Maallaa gootuu! Anaafillee bu'aa, anaafillee gadda ta'a. Ani miti koobeen taa'u. Miti koobeen taa'u, ilma keessan galaa galaa isaa himma isin irraan qabu. Ani murtoo mataa koo murteeffa'ee jira. Haa duutu. Haa duutu. Haa duutu, maal abbaa keenya fudhannee deemna, sadii taanee deemna, haa duutu. Ani lakkinooma akkana deemaa jira. Ani lakkinooma bakka ambaasii deemaan jira. Yoo nagashan nagashuu baannaan anaanillee achumatti lubbuu kiyya dabarsa. Adaraa keessan immoo abbaa kiyya akka dhoowwalletti na hima. Galee fuula abbaa koo arga. Akka dhoowwalletti na hima. Akkasittanii akkana silaa dhoowwalle abbaa koo xinnoo ishee dhungata abbaa koo xinnoo ishee itti banama. Ay, تريد ميه؟ لا. ها؟ لا، ما أريد. آه. أباكو. ما يسوي السيارة، تريد تريد آه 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 آه. ويو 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 ويو. ايوه، الله يرحم بابا، الله يرحم. آه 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 آه. Maal Oromoo ko, nagashaa, jabbaa kootti nagashaa, jabbaa kootti nagashaa, abbaa kootti nagashaa. Maashin ogumaa moo Oromoo natti himaame, abbuma kootu deema, abbuma kootu ajjeefame. Oromoo, abbaa kootu ajjeefame, abbuma kiyya. Abbuma koo miti kuutu ajjeefame moo maali? Maali waan sobaa moo waan kuni sobaa moo? Ani amma nan jibu. Oguma abbuma. Koo miti kuma koomu abbaa makootu ajjeefama moo akkamittiin abboon ajjeefama abbaan koo kunis bahuutii malee abjuu keessan jira moo abbuma kootu Oromoo koo Oromoo abbuma kootu moo abjuu keessan jiranii itti himame abjuu keessa jirta malee abbaan kee hin duune naan jaame Oromoo. Oromoo abbaan kee hin duune naan jaame hin duune jaame abbaan koo hin duumitti. Abbaan koo du'u Oromoo. Abbaan koo kanaa miti kanaan abbaa koo argee kanaan abbaa koo wajjin bakka bashannanaa gaarii deema miti. Kana abbaan koo kana abbaa koo teelaa kiyya himadha miti. Waanan biyya Arabaatti ta'e abbaa kiyyatti ma'a miti kana Oromoo koo. Naaf du'a abbaan koo. Abbaan koo maaf du'a? Abbaan koo maaf du'a? Maal Oromootti maal balleesse abbaan koo? Oromootti maal balleesse? Wayyoo, wayyoo, wayyoo. Rabbi maal abbaa koo kan ajjeeftan yoo na ajjeefte kan biyya ormaa keessatti na rakkistu kan biyya ormaa keessatti orma natti kofalchiiftu maali? Maali yaa Rabbi kana yoo fudhatte maali na yoo na ajjeefte maali yaa Rabbi namni jireenya si kadhata anoo du'a si kadhee hin dadhabe anaan hin ajjeeftu moo anaan hin ajjeeftu. Abbaa koo, abbaa koo. Oroma nan dadhabe, nan dadhabe, nan dadhabe, nan dadhabe abbaa koo. Abbaa koo maal na dhamtee deemte abbaa koo. Marmaan koo laddaan koo walitti cite. Nan dadhabe bu'ee dadhabe abbaa koo. Nan godhata. Abbaa abbaa koo. Abbaa koo. Wayyoo miti koo miti koo maali? Atoo kana miti koo maal? Abbaa koo. Ayyoo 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 laphee koo abbaa koo. Abbaa koo hin ta'ani ni abbaa koo mi abbaa koo akkamitti hin ta'a? Ani nama abbaa hin qabneef hin bu'aa oola. Ani nama abbaa hin qabneef nan bu'a. Nama abbaa ofii koo abbaa akkamitti hin ta'a? Ofii koo abbaa akkamitti hin ta'a? Abbaa koo wayyoo miti koo hin duutamu kuma miti koo hin duutamu kuma hin duutamu. Oromoon duune naan jaame abbaan koon duune miti. Oromoo abbaan koon duune miti. Abbaan koon duune. شو هذا واحد بدل انت كده كل الناس. Abbaa koo laddaa koo hidhaawee. Abbaa koo wayyoo wayyoo wayyoo. وعليكم السلام. Oromoo Oromoo abbaa koo beekamin ta'a abbaa koo beekamittiin ta'a abbaa koo beekamittiin ta'a nuus abbaan qabnee fuuna na sana shaan qabnee fuuna na sana abbaa koo beekamittiin ta'a yaa Oromoo koo yaa Oromoo koo Oromootti raamsa naama. Abbaa koo wabii akkamittiin ta'a yaa Oromoo koo. Abbaa koo irraa waggaa 11 adda. Abbaa koo miti koo akkamiin dhabee ta'a. Anu akka abbaa ormaa fakkaatu ittiin guddadhee. Gana harka abbaa koo irraa hin quufne. Ija abbaa koo ilaalee hin quufne. Maaltu nyaate abbaa koo? Maaltu na jalaa nyaate abbaa koo, Oromoo koo? Abbaa koo maaltu nyaate natti maami? Abbaan kun duune miti yaa Oromoo? Abbaan kun duune natti maami? Duune naan jedhame maaloo? Abbaan kun duune miti yaa Oromoo? Abbaan kun duune maaf du'a abbaan koo? Abbaan koo siyaasan beeku, maaf ajjeesu abbaan koo? Abbaa koo, wayyoo, abbaa koo si waa mana jalaa hubattaa maaloo? Abbaa koo, abbaa koo, wayyoo. Eenyutti na laatee deemte abbaan koo? Garaa jabeessaa moo? Abbaan koo garaa jabeessaa moo biyya ormaatti kan na hiisee deemu? Abbaan koo akkasuma garaa jabaa ta'edha. Ani garaa abbaa koo, ati akkam garaa natti jabaatta? Yaa Rabbi, yaa Rabbi, inni hundaa agartu ofitti na fudhu. Addunyaa kanarraa ofitti na fudhu. Walaan addunyaan na keessa jirti. Addunyaan laphee koo nama deessiteetti. Yaa Rabbi, ofitti na fudhu. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi, argitee keessa yoo ta'e anaan addunyaa kanarraa gara keetti na fudhadhu. Nan cinqeen, nan rakkiseen, ofitti na fudhadhu. Ofitti na fudhadhu. Oromoo, akkam ta'a? Abbaan koo harka ormaatti na hiisee deemee, harka ormaatti na hiisee deemee abbaan koo. Maalan kanaan abbaa koo wajjin koolaa, kanaan abbaa koo wajjin kolfatoon jedhumo. Oromoo, maaliyaa dubbiin akkanaa? Maaliyaa? Maaliyaa Oromoo, dubbiin akkasii? Oromoo ko, nagaan naa turaa. Yoo wal agarree wal agarraa. Ani daataan qabu, obboleettii koo naa jajjabeessaa. Obboleettii koo isinitti kennadheera. Yoo isaan biyya kootti na gashuu didani, anatu of beekarraa galgala kana waan inni of godhee bulu anatu of beeka. Bor immoo bor suurrattanii olii gad kaa'attu Oromoo koo. Seenaa isiniif haa taatu. Oromoof jedhee miidhame. Qabeenya kiyya Oromoof jedhee nabe. Abbaa koos Oromoof jedhee nabe. Yoo biyya kootti na gashan abbaa koo guyyaa 2 3tti akkana jalaan owwaalle.